Yalla. Yasin, hey. Hai. Deh. Hai. Dhuguma dhugeen tasara. Waay. Hai. Hai haadua. Hai lama. Nyaata dabala nyaata konko kam na godhu. Eh? Konko kam tu kenam godhu. Hai timsin. Arraboo siin godhu yaa kana. Hai timsin godhu. Arraboo siin. Hai hai. Of hin jain. Tamam tamam. La hai. Ammas timsin sirri godhu baannaan. Arraboo siin godhu yaa kana. Ma yang godhu waasini godhu akkami? Waasini godhu waasina. Hin godhu. Waasina godhu. Himattu. Himattu. Ati waa ifannaan kan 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 dhumaa ni eetu. Hai, hai isa kutan gandi. Hai, usmi. Isa kutte. Jolle. Bekam? Mucaa beekam? Eessa kutte ummaan ta'e? Ajaa'iba Rabbi. Zaara. Zaara. Ana ana. Hay, isiin eessa kutte qoy? Akkana mana qulla naa dhiistee bikkummaan isii deemtu maali? Ana ma qoonqoo na jira. Egaa lakka isiin yeroo hunda ummaan ummaan kuttee lakkaa mucaa naan jiruuf isiin lakkaa bikka deemtu qabdi. Hay, an bar mucaan sadda dhugaa natti hin fakkaanne mucaan bar ummaan kutte kisi naan jiru lakkaa isiin haram deemte isiin. Waay arragaa. Arragaa Zaaraa. Ana ana mi'a meenyu dhiiftee mana harkamatti ulaatti naa qolloftee ganda keessa naa deemte immoo bakka biraatti akka deemtu isiin. Yoom barte isiin ganda keessa deemu yoomi as osoo nallee eeyyama na eeyyamsiifatiin immoo akkanuma deemte isiin yoomi as. Way ana ana ana. Hay qoonqoon hafna goote mee hanganumaan nyaadhaan hanga isheen dhuftuuti. Haya waatii miti. Hunduraan kafalleen. Dhuftee? Dhuftee. Boo? Maali bee? Maali boo? Jaarsi zaakam galaan ati ati akkamitti akkamitti zaa kana turtan gammaan tana? Ani kun zaan galan galu ni beekta wannummaan ganda keessa deemtu eessa kutte ammaati gammaa? Mana jirtaan beekamu ulaan irraa banee taatee ulaa banee. Ah, ana ana beekamu deebisee numa keessa kutteet. Dadhabee yaa kennu dhiisa hammati. Dadhabdee? Qoonqoommee? Qoonqoo tamaali gaa. Qoonqoommee? Qoonqoo tamaali taneen qoonqoo si godhu sirraa dura. Qoonqoo maal si godha? Sa'aan galu ni beekta maali wanni duraa akkanatti ati eessa kutte amma? Ati eessa kutteen akkamitti? Karam deemte dhufte. Gumaataan dhaqeera. Gumaata. Daansii quuftee dhufte akkas tanaan irraa? Yoon qoosoo reen taphatanii dhufe deemte. Akkamitti ati yoom asii gartee lafaa kaatee osoo nallee hayyama hin gaafatin eessa? Hay, hayyama nan gaafattu ati nan gaafattu. Ati nan gaafattu hayyama ba'u. Haa, hayyama yaani nan gaafattu. Ee sanumaa maa nan gaafatinidha. Zaaraa ati yoomi as akkana eegaltee amala akkana amala duraan hin qabne eessa fiddu guyyaa keessa? Guyyaani saan fa'een gala mana kiyyatti hin gala wayi nama namaa galaan. Galtee dhufuun godha turee maaloo inni eeyyu. Ah dadhabee dhufeetiin qoonqoo si godhanuma. Ati dantaaf hudduu lulaa oolteeti. Ani maaltu na dakaleen? Anaa maaltu na dakalee dura? An quufeetiin dhufti yaan beelan ka tolseen. Ee ati garaa gaxximti goote yaasi miskiin dhufeeti waan dhabeetiin kun ola hariyaatu jiru. Qoonqoo. Ati qoy eessa amala akkanaa fidde qoy naa himi. Amala duraan guyyaa keessa amala duraan hin qabne eessa fidde. Ati geelee akkami saayiba eegalte boo? Duraan gaafaan ani ani gartee Zaaraa waan kana godhi haadir hayyeetta. Mana kana gisee ol seenu shaayii shaayiidha qop qoonqoon qoonqoodha qop. Ati maali duraan amala akkana akkamii? Kameera dubbii eegalee mire. Eefana kaameeraa cabse bara sii dubbii eegalee. Hay ammas badii badii ta kaameeraa kaniin osoo sirraa ammas keessa kuttee. Jirtu yaa mana keessa namaan lololu jirta. Siin lolee bar. Saniis osoo ayyama nan gaafatin cabsite kaameeraas. Doolaara 2000 kasaraa keessa na hixami. Eegaa. Seeniree. Seeniree kumni maallaqa qaba lubbuu namaati. Ana ana Saara. Atiin tumaa akka mataan ogusuu feete feete qoy. Ati manumaa keessa kutteellee gisee qoonqoo kayi godhii maan godhatiin jettu xiqqoollee qabatoti. Maaliin hin qaanfadha fakkeenya waan namaa hin hanne hin farannee hin qaanfadha. Akkamitti? Wayina ta'e waan hin hanne bara. Hin hanne hin faranne. Duuba anaatu akkan dadhabee alaa dhufetti madaba seenaa. Ati barnillee hin qaanfattu numaa amma xawwaaluma silkii numaa fudhatte jawwaa xawwaalii ati. Mana kana keessa yoo asii gartee xiyyitii boombii dhoosanii hin dhageessu. Boombii maaliif dhoosanii tura? Maaltu jira mana keessa wanni boombii itti dhoosan? Boombiin hin jirtu. Boombii fidee dhufne telefoona bishaan taaf fidee dheerese. Boombii isaa fidee dhoosu. Seerqa qaba. Amma qoonqoo ni gootamu hin gootu maa qoonqoo lafa. Yaaboo dadhabe na dhiisa. Dadhabdee? Dadhabe. Ee haa daansii dhaalu fiigaa oolte utaalaa oolte isaa inni qoonqoo namaa naa gootu dandeessa. Anoo har'umaan gabbee akkanaan guyyuu gabboomaa bira tura. Mucaan naaf himaa ture mucaan ummaan kuttee numaan jaa ummaan kutte usboo kijibaan jaan. Mucaan fakkeenya waan dukkaana gabbee ummaan kuttee nama jaare dukkaana hunda geessu ummaan kuttee nama jaa maaliif beeka fakkeenya. Haya uumaan beeku. Uumaan beeku mucaan uumaan beeku. Ijoolleen bara gizir baaltu sana kaadee gabbee ka gadiin been dhufa nyaanin tan moo kuttee faasin jaare maal inni bira. Ati imma qoy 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 ati eessaayii ati akkamitti hayyama sin gaafadhu ternumaa keessa kuttee. Hayyama si gaafatu bara har yoo na haruusa deemu deeme haruusa dhiiraaf dhalaa jiran beekan hayyama. Haa dhiiraaf dhalaa ani jaarsa hayyama hin gaafatanii. Sana hayyama sin gaafate amma bara hungumaan haa dhalaa. Dhalaatee dhiiratee jaartiin jaarsa bakka kanatti hin deemaa jaarsi yoo deem jeen ni deemti yoo deemi loo yoo deemin jeen hin deemtu. Ani waan ijoollee xiqqoo kana hayyama abbaa wayi abbaa kiyyaa gaata kana hayyama si gaafadhu. Wayi abbaa kiyyaa. Jaarsa hayyama hin gaafatanii. Wayi ijoollee xiqqoo kana hayyama si gaafadhu. Hin taatu ta'uun akkasii. Maal sun ta'a? Ma hayyama nama akkanumatti. Na gaafata hayyamee. Nama guddaa bara. Nama guddaadha. Guddaan rabbi qofa. Duuboo. Guddaan rabbi qofaan siin jee baran. An guddaan rabbi qofaan siin jee baran. Jaartiinis akkasuma jaarsa gaafatti bakka kanatti deemattee. Yoo jaarsi hin dhaqin siin jee hin dhayitu. Amma dubbii laquu dhiisi. Kaayi lafa silkii. Kaayi qoonqoo seen godhi. Ana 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 nama na. Allah akkattiin kabalaa wallaahi yooma takka as deemti siin ammaa sa dhawta amma fa'a. Cillimsi godhan igila kanaan si dhaamsa beekadhan. Ati numaa keessa kuttee numaa silkii alaa amma. Kaayi qoonqoo nu godhi kaayi lafa. Duuboo. Ol seen godhu. Akkam? Hin gootu qoonqoon lafa. Hin godhus fullee godhu hin ta'u. Duraan siif hin godhaami. Duraan siin gargaaraami. Amma gargaarsi hin jiru bira. Hin godhu. Hin godhu gaayyuu. Walii gargaarsiin hin jiru bira. Khalaas gaa. Haya. Waan jaarsi godhu waan waan. Haya inni raafit. Anaaf beekamu wali godhanna. Siif Zuleekaa wajji godhatte. Maaltu kana hunda hunda fide maal? Ijoolleen tun bara lakkuuti yaa wayiteeti ijoolleen tun. Ati kana hunda isaa fidde qoy. Ati galgala ganam akkan akkan buutitti dhufe barbaaddaami. Dhalaan duraan isa akka buutii dhoohu malee hin taatuuf dhoohu wanni. Shurruu hin taatu shurruu dhala dhalaaf laata. Taayi isin kadhaa immoo. Taayi immoo akkana funyoo qorri guurte isa. Hin gootuumi? Hin gootu? Hin gootu? Hin gootu? Tolaa ammoo tolaan isa kadhu jira beekadhu. Teessee gootaa dhaabbattee gootaa mana keessa. Amma hin gootuumi? Hin godhatteemi? Hin godhu. Beela qabdu moo beela hin qabdu? Hin gootumi? Waay. Obsi gaayyee. Kanaafuu nyaata fi garaa gadi godhatta. Mucaas kan waraansilee sammee waraansilee kan haati waraansilee waraansilee kan eessa jiru waraansilee sana? Obsi. Yiga. Godhatu ofiisaa. Godhatta. Obseen godhadhu yaa. Boo Maali boo? amma ni goota moo gootu? Ati boo waraansilee si deemtu gaala. Kanaanin dilbibbeessa akka moonfaa. Akkatti na laalu kanatti sirra kaawwataa laalu ulee qaama keenya gubbarra. Silkii lafa kaayite ni seenta moo seenta moo amma amma dhaabakkatu namaan hin dudda biratti. Allah sumatti hafarsuu malee hanjamaan biraan biyu. Yallaa. Yaaseen hey! Haayi. Haayi. Ati dhugumaan dhadhuu deemta boo? Eessin dha'ee. Haayi. Dhugumaan dhadhuu deemta sila. Hin dha'u lakkis gubbaan dhaabbadha. Bookai. Boo! Haa hayi deem. Maal waat? Haayi haa. Haay! Naasuu nyaata Hin kaatu. Naasuu nyaata. Yaa boo deemu. Kaa'i. Haayi lafa. Ittiin deebi'u. Ittiin deebi'u waan. Haa hayi lafa. Taayi. Hin kaatu. Taayi bayyatti hin godha gattaa nurra. Haayi haa du'a. Haayi lafa. Nyaata Haa hayi lafa. Qoonqoo kam naa godhatu? Qoonqoo kamtu kennama gosa? Haayi xibsiin godhi. Arraboo siin godhu beeka kanaa. Haayi xibsiin godhi. Arraboo siin. Laa haayi maaliif hin godhe haayi. Haayi. Tamam tamam tamam. Haayi lafa. Foon sirri sirri cirii godhi. Of. Oof hin jaayin boo haayi godha haa. Tamam tamam. Haa haayi godha. Tamam tamam jedhee sabaaf. Reefu afaan ingilizii giseen godhi sin jedhu hin dinne. Ammoo kun dhufnaan wanni itta. Laa haayi godhi. Ammaas xibsiisin sirri godhuu baannaan Arraboo siin godhu beeka. manaan goone waasilni gootaa akkami? Arraboo siin. Waasila ni goota. Ni goota waasila. Haayi lafa yaa haayi. Haayi waasila ni goota waasila. Hin godhu. Waasila goota. Haayi. Haayi godha. Nyaata tun jirtu waan kana gareefu garaa siin qabu waan gareefu. Kanaan nyaadha. Wayi lukkuudha. Wayi hantuuta kana kan nyaadhuuf. Ani hantuuta mi kana kan nyaadhuuf. Hantuuta kana nyaata. Midhaan yaa maal qabu nyaattee bishaan itti gadhuutu quufte boon quufne. Haayi daakee godhe amma karkariisi. Haayi. Hifattu. Himattu. Maali Aduu ifannaan yaatti akkam rakkanaa maali yaa? Hangaa dhumaan eeyite. Deemboo. Deemchisan. Kalaas gattaa nurraa ayyee ni godha jee. Wallahi akkatti hin doonaa jira. Hirkisa. Ni godha siin jee maal feet? Deemaa. Maaliin jee? Waan gareefu nyaata namni nama harka. Baasa qabdanuma. Dafi. Xibsii sirra godhuu baanaan afaan keetti si guraa beekadhu. Nyaata baannaan fara dhiftee akkaan argatti si godha sifanna. Haa? Akkaan argatti godha sifanna. Akka akka agartetti hin godhi gaayyee yoon afaan afaanis hin gurre. Ni nyaadhaa mi'a. Biddeen tokkoon afaanin maree si kaawwata afaan tokko guutuu. Ni nyaadha duuba. Biddeena guutuun afaan afaan bakka takkatti afaan si kaawwata biddeen tokko guutuu. Wanni abbaan godhanii moo'ichin dhaqee. Biddeen tokko bakka takkatti hin bara mallaa takkitti. Ni nyaadhaa. Nyaatta? Ayyee gaa balleessi naaf si wallaalla. Yalla. Kana dhootee waan kanaa godhatta nama.